Rabbi kiyya amma isa kutee oo. Wayitan hundaa walumaa godhosoon gaafsan fuusisu baadde tun hundi nuti nu lachuutu gamaa gamanaan hiraarsinaan Illee dhaabdee duraanuu itti na kanniteetti aniin dhiira biraa dhabee seete. Ammallee jalaanaaf balaa meeqee wanni ati Yaa akkas taanaan dhalaa magaalaa irraa fixee yookaan inni. Lakkii akkas taanaan isin hundinuu fayyaan qabdan beerri maraa taadha bahu mukaan isaa laata nagaa ta'e. Wanta. Isirra fuutetti narra ni fuutaan. Wadhaalee bade takka teetiitu akka deemu. Barabbiin wanni siinaa kanneefu akka waan. Namni akkamitti sibiila nama siif kaayetu bultii akkanaa tana wannaar bakkeen hin fageessa. Tana magaalaa duuba kireessuuf hin qabu. Tun ilmaan sii keessaa teessu. Na taa'anii akka taanii taanuma dubbiin qabdu kophaa irraa galti. Go'aa harkifte ka'e raafatanii ka'e raafatanii ka'e ka'e Narrachiifte. kaa'ame. Kai kai. Kai faxara faxarri kee jira kai faxara godhe. Kayi godhiif kaati faxara. Kai kai godhe Kan kaani. godhan godhiif kayiiti ani ni rafaa. Hayi. Kai rakaa jaati guddoo ta'e naa humna itti Naan saanii faxara faxara godhe. Maaliif na haafta? Ni rafaan. Arraba xalallee nama lakkannoon qabuunsa. Tunis isiin jiran gadhiitu miskiina bakkaan dhaabbadhutti takkisa irraa baasa. Miilallee laaliitti. Sidee takka irraan dhalaa lama fiduu rakkoo qabu. Karaa darsiitti xiqqoo. Arafaa oolan. Tubbuun ilmaan dhibaa arafaa oolan. Kami jaarsa godhadhaa. Eessa kutu? Eessa kutu? Eessa? Eessa kuturan godhiniif haatee si odoo faxara gootee fi nu jidduun kan kun olaal baxxaanii anu jidduu kaayee kute laal. Aan oggi meeqaan si kaasi kai faxara godhe jee. Atis kai godhe jettee gaddeebte osoo hoggasan kaatee ati goote sila amman deemu amman tana mee akkam taana kutee. Dhiiroo eessuma kutee mee eessuma barbaannamee amma. Wayii yaa rabbi kiyya amma isa kutee oo. Wayitan hundaa walumaa godhosoon gaafsan fuusisu baadde tun hundi nuti nu lachuutu gamaa gamanaan hiraarsinaan nu jidduu ka'ee baafatee oo. Garuu haa ta'u amma isa kutee dhiiroo. Kun jaartii xiqqoo bira kutuun oolu yaaboo. Yaaboo akkas ta'uun oolte nu lamaan wani nu dhiisee siree takkara wajjin nu raffisee achirra nu dhiisee deemeef jaartii xiqqoo bira kuteen isaa xiqqoo san nurra jaalata yaaboo. Nurra jaalachuu isaa har'aan arginu. Yaaboo. Eessa geeffattee hoo sumaatuutu na heerumsiise heerumu jetteetu jaarsuma keessumaan na heerumsiise ammas qabdeetuma kuchiifte jaarsuma nu jidduu ciifte ammallee walleen irraa hinaafte Ammaan duraanis suma heerumi jetti na fidi ammas wanni hinaaffaa nu jidduu deem jetteeti ariite. Waliin nu gahaa jeeti si jaaladhee nama biraati si fuudhuu dadhabee isaaf isa si kanneefi saniif akkamitti nama siree takka irra wajjin irra. Eessa kutere eessa kuchiiftere yoo ati annu jidduu deem jetteen ariin odoo ganama sanuu haatee faxara itti gootee sidha cina si xarafa sanii rafa haatee faxara sanuu itti goote ka'een deemu amma sumaa kuchiise malee hin deemu akkasuma nu jidduu ba'u. Baxaaniyaa nu jidduu haa'ee. Amma duba siif badii qaba moo naatu badii qaba? Kara lamarraa sitti hime. Jaarsi kun miskiinaa nu lachuutu nu bulfataa nu gahaa jee siree takka irra hojii rafu jira. Ana duraanuu jaarsa kee itti geeffachuufiin siin heerumsiseetteen akka niti hijiba mala mala narra dalaguuf filima narra dalaguuf. Akka jaarsa kee alaatti ol galfattuufi lakanni ta'eef ammas filima kee fi gaxarii ta'e. Yaa bareedu teenya duraanuu jaarsa kiyyaanaa karaarraan dhaabbate. Siitaa akka inni nu bulfatetti wajjin na wajjin buluu sii ta'u san ta'uu baatte karaan si harka amma baafachuu. Duraanuu dhaaddee duraanuu itti nakanni ta'etti aniin dhiira biraa dhabee seete. Ammallee jalaanaaf laafee eegee wanni adda nu baasu hin jiru. Wiilii dantaa dhaqee itti nakanni ta'e. Kuta barbaada buusa rollee. Walumaan qarradhee bakka qadimaatti gogo. Wayii ajaa'iba garuu ifumaa barbaadee fidee itti fuusisee deebitee harkaa tanarra goggootii wayii ajaa'iba sii baasee sii oofee jaarsa kee mana galfachuu fi itti naqannitee ana isa isii fi isaa hoo anaaf irra baasee anaaf beekaa jechuudha. Wayii anaa taakkamii. Addii gurbaan kan bikka itti geessitarree fidime. Ani anjaba akkanaan beeku akkumatti itti naqanni teessee akkasumatti fidde ammallee akka gabbaaftee ammallee ariitetti. Anumaa if godhe ammallee maaliin godhe ifumaaniin bu'a. Akkasitti fidide. Duraanuu Oromoon jettee fidde hantuunni alaa dhufe kamanaa baafata. Saniifuu ati sammaa hoggaan akkana laale harakaanni kee kun sanuma. Allaakin nama sanii si fakkaatte malee. Fakkaatteeti gurbuma manatti deebisiin siin je'anii beeku. Gurbaan kutee duraanuu beera takkarra lamarra sadiirra meeqa qaba? Mungkin jaarsi xiqqoo bira kuteensa. Jaarsi xiqqoo misiya. Obboleettii tanaa jetteen hiraariin eessa kuteettee jiru daa'ima ilmoo xiqqishoo harma duuduun taane nama guddaadha deemee naanneetuma booddeen isaa numa bira numa deebi'e. Duuba eessuma dhaqe nama kana karaa kana kuteen agarre. Waalaikum salaam. Akkami? Nagaame. Maashii nagaame? Fayya kan tirraa galata. Abdii weessooti. Haa abdii baga akkuma akkana nu dhiisetti nu jirtu gabbeera kana kuteen agarre. Bar jaarti taa bira kutee hin deebinee teeyyeetu mee busuraa. Hayi hin dhageenye isaati. Maal? Jaartii taanii kee bar abdii. Jaartii taanii kee? Yaa. Hoo alhamdulillah hamdiin galchaami. Hayi ati hin dhageenye duraan? Hin dhageenyaan. Takkaatuma oomu. Takkaatuma hin dhageenyaan. Wajji jiranii fi taa'amaa jiru. Akkas taanaan taafree isaatillee sirra fuudhu waan qabdu. Wayi mucaa ati ka khayriitu khayriin naa dhufte wayi alhamdulillah baga. Haa? Taafree isaati. Tunuu na gubdee jirti. Tunuu tasa deeniiti kunoo. Taafraffaati. Tunis tasaati kaata. Kana hoo yoom fuudhe? Yaa akkas taanaan dhalaa magaalaa irraa fidee yookaan inni? Lakkee akkas taanaan isin hundinuu fayyaan qabdan beerri maraa dhaaba kun gaarii saalas nagaa ta'e. Yallaa dumaashi. Duma sirra haa guuru. Maal dumaashi jaa. As deddeemee maarree fuudha jinnii fuudha mixirqishaa fuudha kaanii kee maarree godhe. Hiraari jirra asii wal fixu jirra kuni cinqii bira hiraar biraa nu gubba fidee asii nu odeesse waree biraa fidee. Hiraar maali? Har'a guyyaanaaf gammachuuti. Alhamdulillah gammadeetiin har'aan booda qalbii takkaa jira. Hayyee sanoo yoom fuusifteeti anaas fuusiftee yooma fuusiftee osan. Sanan hin fuusifne. Waay san isaan na duuba hafuudha sun silkiin bar waan akka garan qabne takka. Bari yoo raadde muka takka. Fokkatuma bareeddu silaa sun. Waay fokkatuma bareeddi. Nuun geessu maal taate inni nu osoo laal borceen isaa kun nama lakkoofsa gargaraa qabu fakkaatu bira dhaga'e isii daran qalatee akkana ta'ee dhufe. Saara isiitiin si fuusise bannaa baate guyyaa lama gabbisuu qabne jee. Mana maal gabbisnu kun beera meeqaa qaba. Dhiisi mee ati anumaaf isii sirratti aba isii hiikee jira jaan isiin kanaas baate nu jirtu. Isaa dhuftee? Fataraan namatti kannatan. Egaa takka hurrisu takka dhufuun na cinqu. Waya kee dhageenyee dhufne. Waa'ee maalii ta'a? Isaa dhuftee garuu guyyaa meeqa oolte dhuftee akkana dhuftee? Akkaan fedhan dhufa. Hubbuun fataraan kannaa isin ijoo natti kannatanii. Saan isiinin kajjeen kaaniin tun haadha ijoolleeti ishee guddoodha jeeti malee barsiifannoo dadhabeeti duraanuu akkatti si shururee akkasin deddeebiin beeytu. Duba isin aruuza mana kanatti keessumaadha ati haati manaa nama ergatta haati daleetuti isin. Daleetuti yaa miti kaa haadha mana keetiiti wanni si fuusiseef maaliif nu lachuutu gamaa gamanaan akkas shururee siin deemu jeeti. Ayyaa beekatu yaa itti yaa kuchifte jaankaa. Hiite jaankaara geetiin silaa bara sun duraan hin taane feeriin qabdu atu eegasii bira dheete akka tokko tattaatu. Akkana akkamiin jette? Akkanumatti baate akkanatti ta'e. Maaltu irra raafne? Sun silkii gootee sun Akka biraanitti kan agartu. Isaan silkii? Hayi duraan maal taa'e nama baatii nama biraa kan fakkaatu maashaallah jette. Habiibii. Maal ta'e? Sirra fuutetti narra fuutaan. Wadhaan bade takka teetiitu akka deemu. Barabbiin wanni siinaa hanneefu akkaan waan takka waliin laalle. Dhalummaanuu dhalaan itti hin fakkaattu. Lilliitii si argadhee maaltu laal. Oi, jaartichi agarsiisa. Gattaa ifadhu. Akkanuma fuudheetuma akkana fiigaani. Way ajaa'ibumaa filimu mana gubbaa dalaguu deema wallee hara manaa waliin kutanii wal fuudhanii. Akkana soba akkana. Mee kun akkam? Mee isaan kun? Kana si. Asiini kun? Si kaasa. Guddaa si jiru. Kun ganaan fayyada. Kunis akkana. Kunis akkana. Kana afaan isaa akkasi. Kun asiini? Kun asii. Manni xiyyanuma bareeda. Bareeda naa bitte. Naa bitte. Bareeda naa bitte. Dalagaan naggeesse karaa hojiitiin deema. Taa haasawaa isin. Hayyee hayyee deemte? Hayyee. Hayyee deemte. Hayyee meeshaa bareedu si bite wallahi hedduu si bite meeshaa. Nuundaa adduma addan nu bite. Adduma addan nu bite garuu ani bareedu karaa kanaan. Mamaa dheesse adii. Taa'e taa'e tun jiru takkuma taa'e. Hayyee. Hedduu tasjitti. Emeen kaasa kaanee nyaata goonee fi qoqopheessinee eenaa gisee dalagaa irraa dhufa kabeelee dhufa. Ijoolleen sama madraasaa irraa Ijoolleen nama madrasaa jirti ni dhufti.